kabajamtootaa fi daa'imtoota tumsa gargaarsa uumuu fi sabboontota guyyaa har'aa sagantaa fandiraayizingii koreen tumsa gargaarsa uumuu qopheesse kanarratti argamtan hundi keessan nagaan kiyya ka oromummaa bakka jirtan maratti isin haa ga'uun jedha. Egaa duraan dursee miseensonni tumsa gargaarsa uumuu kun yeroo dheeraarraa eegaltanii gargaarsa waraan bilisummaa oromootiif gochaa turtaniif ammas itti jirtan cufti maqaa waraan bilisummaa oromootiin galatoomaa isiniin jedha. Egaa yeroo ammaa kana waraanni bilisummaa oromoo guutuu oromiyaa keessatti waraana mootummaa gabroonfataan ijaaree nutti bobbaasaa jiru waraana shaabiyaa, waraana ilmaan nafxanyootaa kanneen faannoo ofiin jedhaniif, waraana federaalaa jedhamu, waraana raayyaa ittisa biyyaa, waraana humna addaa oromiyaa, waraana poolisa oromiyaa, milishaa kanneen kan kana fakkaatan hunda ijaaruudhaan of waaman kana walitti guuree oromiyaa keessatti nutti bobbaasee kabsoo bilisummaa oromoodhaa duubatti deebisuudhaaf kaayyoo isaanii tokkummaa Itoophiyaa takkittii jedhu sana dhugoomsuudhaaf lola guddaa bal'aa nutti bananii jiran waraanni bilisummaa oromoodhaa. Ilmaan oromoo abbootiin, haadhan, hawwen, ilmaan isaanii qaaliin lubbuu isaanii qaqqaalii itti kaffaluudhaan ganna sadeen dabre murannoo fi jabina guddaadhaan waan diinni itti dhufe kan cufaayyuu dura dhaabbachuudhaan gabrummaa ganna 150 xumuratti gochuudhaaf wareegama qaalii lubbuu isaanii takkitti hin qabne itti gabbaraa jirani dhugaatti. Egaa isa kana fiixaan baasuu keessatti ammoo injifannoo waraanni bilisummaa oromoodhaa argate kana akkuma duratti jenne galmaan ga'uu keessatti qoodi uummata keennaa kallattii adda addaatiin jiru. Dinagdeedhaanis haa ta'u, yaadaanis, gorsaanis waan cufaanuun nu bira dhaabbachuun isa kana goolabuudhaaf karaa kana shaffisiisuudhaaf kan gargaaru, isa kana jibbaachisuudhaaf ammoo waraana bilisummaa oromoodhaa kana duubatti deebisuudhaaf waraana bilisummaa oromootiin mootummaan Itoophiyaa takkitti ijaaraa jedhee ganna sadeen lubbuu agasgee kanatti uummata oromoo ajjeesaatii fi qabeenya isaa itti gubaa jiru kana haala amma keessa jiruun rifaatu guddaa isaa keessa mootummaan bilxiginaa kun xiyyaara waraanaatiin diroonii dabalatee meeshaa ammayyaa kan qabeenyi oromiyaatiin bitame hidhatee gara jabinaa fi gabra jabina hiriyaa hin qabneen uummata keenya uummata nagaa fixuu fi qabeenya isaanii barbadeessuun waan jiruuf uummata oromoo keessaa fi alaan yeroo kamiyyuu caalaa yeroon inni oromoon wal gurmeessee waakkii tokko malee abdiif gaachana uummata kan ta'e waraan bilisummaa oromoo waliin yeroon dhaabbatanii gargaarsaa fi birmannaan godhamuuf yeroo kana. Egaa tumsi waraana bilisummaa oromootiif yaadaanis diinagdeedhaanis waan cufaan godhamu karaa bilisummaa oromoodhaa shaffisiisuu danda'a. Shaffisiisuus qaba. Lubbuu qabeenya hedduutitti itti dhangala'e itti gabbarame isa kana immoo fiixaan baasuu qabna. Kanaafuyyuu oromoon kana hubachuudhaan keessattiyyuu tumsi diinagdeedhaa. Arra waraan bilisummaa oromoowwan irra jiru kanaaf milkoomina isaatiif qooda olaanaadha. Oromoon qooda olaanaa kana ofitti beektee bahuu qabdi. Oromoon qabsoona irra godhamaa jirtu kana karaa haqaatiif karaa dhugaa ta'uu isaa mootummaan bilxiginaadhaa Abiyyi waan inni dalagaa jiruu fi uummata oromootirraan gahaa jiru kana addunyaatti ibsuudhaan qooda olaanaatti isinirraa eegama. Yeroon kun yeroo akkasii keessa jirra. Yeroo namni kamiyyuu dandeettii isaatii fi qabeenya isaatiin qabsoo bilisummaa oromootiif qooda guddaa kennu keessa jirra. Kanaafuu kan hubachuudhaan oromoon waan kana maraaniyyuu keessattuu diinagdeedhaan akka nu bira dhaabbattan, akka nu jabeessitan, har'aan nu geettan, galma isaatiin akka geennuuf qoodi keessan dachaa dachaadha. Gargaarsi keessan dachaa dachaa akka dabalu dhaammadha. Walumaa galatti barri kun jechuun yeroon kun yeroo injifannooti fi yeroo ganna 150 waayotaa oromoodhaa itti xumurru ta'uu qaba. Kana keessatti qoodi keessan akkuma duratti jedhee irra deddeebi'aa jiru guddaadha.
ulfaadha fayyaanu ta'a milkaa'a walgayii nagaatiif isiniin haa ta'uun jedha an gammachuu abbooyyeeti injifannoo ummata oromoof fayyaanu ta'a. Hello, akkam nagaa jirtu? Ani sanyii Nagaasaatan jedhama. Egaa miseensonni tumsa gargaarsaa obboo fi sabboontonni Oromoo guyyaa har'aa koree tumsa gargaarsa obbo qopheessitan irratti argamtani hundi keessan iyyuu nagaa Oromummaa isiniin jedhe. Nagaa Oromummaan isiniin jedha. Akkam jirtuun isiniin jedha. So kanaaf egaa tumsi kuni har'aa miti. Yeroo itti Oromoon baay'eeni firrisi alagaanis biyyi keessa biyya alaa dhagaa nutti guuraa tolee dhagaa nurraa guurtanii dhugaa dubbachuuf taanaanii gargaarsa keessaniini deeggarsa keessaniini har'aa as geenyee deeggarsa keessan kan har'aa kanaa miti. Guddoo qabsoo sabaa biraas keessatti iyyuu waraana bilisummaa Oromoo bira galata guddaa ta'e qabdanii ammas irra deebi'ee galanni keessa kan biraa waan isin hin jennu hin qabnu galanni keessan bilisummaa haa ta'uun isin hin jedha. Egaa dhugaa dubbachuuf taanaan akkuma isin dadhabdanii biyya hambaa kana keessa xiqqaas guddaa jala deemtanii isa kaanii otoo waa meeqa jedhu xiqqaa guddaa ijaartanii waraana bilisummaa Oromoo gargaaruudhaaf jabeessuudhaa fi dhamaatii guddaa dhamaatanii. Waraanni bilisummaa Oromoo dhamaatii keessa lafatti hin balleessine har'aa kan yeroo kamii caalaa Oromiyaa dhiyaa haga kibbaa bahaa haga giddu galaatti hidhatee diina isaa kufee kuffisaatidha jira. Kana hundumti keessanii quba qabdu jedhee tan yaada. Addatti ammoo waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kana duulota gurguddaa keessatti iyyuu giddu galli Oromiyaa duula kamirra akka jiru ni beektu jedhee tan amana waanan sanitti hin qabu odeeffannoo qabdu. Waraanni bilisummaa Oromoo ammaan tana kan inni duula gurguddaa loltoota egaa garaagaraa kanneen akka loltoota shaabiyaa kanneen akka humna fanxaaleeyyii faannoo jedhamanii humna mootummaa kan federaala kan ta'e humnoota mootummaa kanneen garaagaraa warreen humna addaa jedhamanii milishoota dabalatee kanneen kun hundi isaanii waraanni bilisummaa Oromoo balleessuudhaaf duulota gurguddoo kan agana jettee himuu hin dandeenyetu duula waraana bilisummaa Oromoo irratti duulameetidha jira. Duulota kana guddaa galgala ganama waraanni bilisummaa Oromoo ofirraatti qolachaatidha jira. Lolaatidha jira. Kana hundayyuu quba qabdanii kan waraanni bilisummaa Oromoo keessa jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo aadaa Oromoo irratti qabsoo uummata Oromoo irratti wareegameeti. Wareegamas argisiisaatidha jira. Jiina isaas wareegaa jira. Ofiifis wareegameeti. Qabsoon uummata Oromoo wareegaman wayitti ba'uu akka isheen qabdu uummata Oromootti argisiisaatidha jira. Gabrummaa waggaa 150 gateetti uummata Oromoo gubbaa taa'aa ture ciisaa ture sana uummata Oromoo irraa kaasuudhaaf jecha baddaaf gammoojjii keessa olii gadi deemee magaalaa baadiyyaa keessatti lola gurguddaa akka inni geggeessaa jiruu fi akka inni wareegama gurguddaa kaffalaa jiru quba qabdu jedhee tan amanaa. Wareegamni har'a waraanni bilisummaa Oromoo kaffalu itti bahiinsa bilisummaa sabaati jenneetidha amanna. Kanaaf uummanni Oromoo kaleessa innaa islaati namni afaan faajjee namni olii gadi as dhama'e achi dhama'e sanayyuu dhamaatii keessaa bahee tumsi kun waraana bilisummaa Oromoo bira dhaabbatee har'a sadarkaa kana waraanaan geessan jechuudha. Waraana kana sadarkaa kanaan geessanii har'a immoo galata guddaa qabdanii waraanni kuka keessanii abbaa waraana kanaatis haadha waraana kanaatis otoo isin jirtanii kaleessa illee isin hin dhaadataa turre osoo isin jirtanii osoo isin jirtanii hin beelofnu hin dheebonnu diina keenyatti illee dhaqnee harkaan kennannu. Qawwee of nuti ofirraa qabna rasaasa waan nu kaafnu dhabnee diina keenyatti harkaan kennannu diinni keenyas immoo rasaasa dhabnee marsee harkaan nu qabuu hin danda'u jennee isiniin dhaadachaa turre. Akkuma isiniin dhaadachaa turre isinillee nama dhaadannoo taataniitidha utubaa taatanii waraanni bilisummaa Oromoo utubdanii har'aan geessanii har'a immoo kan yeroo kamii caalaa waraanni bilisummaa Oromoo yeroo inni iyya isinitti iyyachaa jiru yeroo inni tumsa guddaa isinirraa gaafachaa jiru qabsoon sabaa iddoo kaleessa hin jirtu bakka kaleessa sana hin jirtu. Sadarkaan isin irra jirtu sunis sadarkaa kaleessa sanaa miti. Kanaaf Oromoon biyyoota ambaa jirtan hundumti keessan akka Oromoottis akka tumsaa gargaarsa obo jedhamee agarte dhaaba of ijaartan kanaattis waraana bilisummaa Oromootiif tumsuu uummata Oromoo biyya keessatti qeerroo qarree jaarsaaf jaartii kosiisaa irratti akka kanattiin dararaaf roorroo akka kanaa keessummeessu kana roorro akka kana ofirraa kaasuudhaaf Oromoon tokko ta'uu danda'u qaba. Kanaaf waan dandeessaniin kan yeroo kamii caalaa dachaadhaan dabaltanii waraanni bilisummaa Oromoo bira akka dhaabbattan waraanni bilisummaa Oromoo duula gara Finfinnee ammallee cimsee itti fufeetidha jira. Duula kana milkeessuudhaaf immoo
waan isa barbaachisu hundumti keessan nu beektanii ani kana sana isiniin jechuu hin danda'u. Kanneen kanaaf isinis waraana bilisummaa Oromoo cinaa dhaabbattanii yoo qaamaan illee dhuftanii waraana bilisummaa Oromoo waliin qawwee qabattanii dhukaasuu baattan bakka jirtan sana teessanii bakka teessan teessanii waraana bilisummaa Oromoo lolchiisuu dandeessanii waraana bilisummaa Oromoo akkanni qawwee dhukaasu taasisuu dandeessanii duula waraanni bilisummaa Oromoo gara Finfinneetti godhu keessa shoora qabdanii wal waliin karaa yaa'aa jirra. Tanaaf halkaniif guyyaa osoo hin boqotiin halkanii guyyaa osoo hin taa'in waraana kana bira dhaabbattanii duula jalqabne kanaaf qabsoo bilisummaa Oromoo kan waggoota 150 lafarra foqoqaa ture sana milkiitti oruudhaaf dha'i halkanii guyyaa ifaajaa jirra. Ifaaja nu callaa miti isinillee ifaajanii ifaaja keenya garuu xumura itti godhuu akka dandeenyu kanaaf adaraan isiniin jedha. Kan aga guddoo waan isinitti baay'isuu hin qabu, waan qabsoo waan isinitti taasisuu hin qabu, waan hunda beektanii isin iyyuu nama barate, isin iyyuu hayyuudha. Kanaaf jabaadha, ulfaadha, galatooma isiniin jedha. Akkuma isiniin jedhe egaa sanyii Nagaasaa ajaja zoonii Giddu Galaatii ulfaadha, galatooma.